نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif bakka sadarkaa guddaa sii godhu, gariin isii ta jannata siif sabachiisu, haaluma kanaan gariin isii ta dilii sirraaf, gariin isii ibiddarraa bilisoomu, gariin isii gabra bilisoomsitu. Duuba zikriilee akkanaa hedduun sii fide, share olii godhi insha Allah. Baga nagayaan nu eeydan, welcome. Egaa bismillah wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Seenaa keenya eega gartee Rabbi irratti faaruu dhangalaasnee, Rabbi irratti alayhi salaatu wassalaam Rabbi faarfannee, Nabi Muhammad irratti nagayaa fi rahmata irra buusne booda, akkamitti kayfa tusbih, akkamitti sawaaba hedduu arkachuu dandeessa? Sawaaba hedduu, sawaaba baay'ee arkachuu dandeenya. Afaanuma arrabuma keenyaan jechuu. Odoonii fi gartee dalagaa hojii guddaa nurraa hin barbaanne, odoonii fi hojii godduu nurraa hin barbaachisne, dalagaa afaanuma arrabuma keenyaan jechuudha qofaan jechuudha sawaaba hedduu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuuf kennuu dandeeyaa jechuu. San keessaa jecha laa ilaaha illallaahi heddummeessuu. Sii galee? Jecha laa ilaaha illallaahi heddumeessuu. Laa ilaaha illallaahiin tan Nabiyullaahi Nuuhii gaafate, ilma isaatiin maal je'een? Yaa ilma kiyya, laa ilaaha illallaahiin kun siif gartee laa ilaaha illallaahi sitti heddummeessii je'een. Jechi laa ilaaha illallaahii kana, jechi laa ilaaha illallaahi heddummeessi. Laa ilaaha illallaahiin osoonii fi shana miizaanarra kaayanii, osoonii fi laa ilaaha illallaahi miizaana gama tokkoon kaayanii, dachii fi samii tanaa fi waan jidduu jirullee osoo kaayanii, laa ilaaha illallaahi tanaatu miizaanni ol fuudhamaa jeen duuba. Tanaaf laa ilaaha illallaahi tana heddummeessuun haalaan barbaachisaadha. Zikriilee sawaaba siif katabsiistu. Namni ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa Abi Hureyraa keessatti waan je'e: قال حدثنا سلمان الفارسي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال اللهم إني أشهدك وأشهد ملائكتك وحملة عرشك وأشهد من في السماوات ومن في الأرض أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك، من قالها مرة أعتق الله ثلثه من النار. Namni jecha kana du'aa'ii tana godhate harka takka sadaffaa qaama isaa Rabbiin ibiddarraa bilisoomsa. Namni Allahumma inni ushhiduka wa ushhidu malaa'ikataka wa hamalata arshika wa ushhidu man fi samaawaati wa man fi al-ardi annaka anta Allahu laa ilaaha illaa anta wahdaka laa shariika laka wa ashhadu anna Muhammadan abduka wa rasuuluka. Namni yeroo lama je'e, waman qaalahaa marratayni a'taqa Allahu thuluthayhi min annaar. Rabbiin qaama isaa guutuu harka lama sadaffaa qaama kee kana bakka lama, bakka sadii qooddee harki lama ibiddarraa bilisooma. Jecha kana yoonii fi yeroo lama jette jechuudha. Yeroo sadii yoo kajattu tahe qaama kee guutuu, waman qaalahaa thalathan a'taqa Allahu kullahu min annaar, ibiddarraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guutuba guututti si bilisoomsaa jechuudha. Allahumma. Namni gartee ibiddarraa zikriilee gartee ibiddarraa si bilisoomsan. Man sa'ala Allahu aljannata thalathan ثلاث مرات قالت الجنة. نم يوني في يا ربي جنتنا نقي، يا ربي جنتنا نقي، يا ربي جنتنا نقي. أفان أوروموتين يوني في خجت ته يوفيتس أفان أرباتين يا ربي جنتنا نقي، يا ربي جنتنا نقي، يا ربي جنتنا نقي. قلبي دغاتين يو خجت ته جنني مال جتي اللهم أدخله الجنة، يا ربي جنتنا نقي، يا ربي جنتنا نقي، يا ربي جنتنا نقي جتي جنني يوني في إبدرة. ومن استجار من النار ثلاث مرات يروسدي يا ربي إبدرة ستين مغنفد، يا ربي إبدرة ستين مغنفد، يا ربي إبدرة ستين مغنفد. نمني يروسدي جئ دوبا إبدي مال جتي اللهم أجره من النار، يا ربي إبدرة تيسي، يا ربي إبدرة تيسي، يا ربي إبدرة تيسي جتي جتشو إبدي. ساني جتش ذكري لي خانه الدميسي ذكري لي أفانو مبيتون أفانو أروموتين يا ربي جنتنا نكي، يا ربي جنتنا نكي، يا ربي جنتنا نكي. يا روسا ديو جتي جنني يا ربي نكي جتي. يا روسا ديو إبدرة مغم فتة جنني يا ربي إبدرة أبي تيسي سنجتي جتشو. حديث عباد حديث قرتي عبادة خيستي عن النبي صلى الله عليه وسلم وان جئ من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله جتشخرنا من جئ وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق. نمني جتشخنا جئ ربين جنتنا كاني دلقاك أبو ولين دلقا غاريك أبو وليني ربين أبي جخنا فوري جنتنا كاني يجو. أفان مو أروموتين حق أنجب برمان الله مليهن جرو نمني رقابه جتشو محمديس إرجماساتي أنا وجي جاي متك أكربين جنتنا نكوف تقبيدا حق أنجب برمان الله مليهن جرو محمديس قبرتشساتي في إرجما إساته رقامبه نبي الله عيسانيس إرجما الله في قبرتش إساته أمالي جتش ربي برجرو تهو رقامبه ألقاها إلى مخن جتش سنوخ مريم خيس الدرب روحي إفبراته جننينيس حقا إبدينيس حقا. نمني جتش وخانا جئ دلقاك أبو ولين ربين جنتنا كان جنة سبتشيسا في بيق چاپا سيدو جتشو چاپا سيدو جنة سي سبتشيسا چاپا سيدو جتشو. هاي خونيس ذكري ليدا ذكري لي ميزان الرتيسيف أكان ألفاتو إرجم ربي صلى الله عليه وسلم بخين بخين حديث قرتي ثوبان أوديسي بخين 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 جي بخين بخين جتشون بخين بخين لخمس وشنف بخين بخين أكوان إليل جانيت أكوان إليل بيت ما أثقلهن في الميزان ما لما توكنت ميزان الرتي كان قدسي جي ميزان الرتي ما لما توكن قدسي لا إله إلا الله وسبحان الله والحمد لله والله أكبر والولد الصالح يموت للمرء فيحتسبه. ميزان رتي وان أكن قدس لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر ما لما توكن قدس يجيني أجائب صفته ندنك صفة نبي ربي صلى الله عليه وسلم ني أجائبيتي دنك صفته ما لما توكنت ميزان الرتي كن قدس جين تنف لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله سيقالي الحمد لله الله أكبر جتشخنا هدو ميسي ربي سبحانه وتعالى سيف أكان لا في ساجد شودا ذكري قبر بلسوم سونفيتا أيين قبر بلسوم سوجتشون وان تبآتي ميتي قبر بيتي بلسوم سون إجي إجان فنيان فنيانين إلكين إلكين هدين هدين الربني الربان قبني قبان هركي هركان قمني قمان ميلي ميلان فولي فولان متان متان ibiddarraa bakka sii bu'a ibiddarraa furamta ibiddarraa girdoo sii ta'a hattaa qaamni saalaa qaama saalaatiin hattaa qaamni saalaa qaama saalaatiin bakka sii bu'a ni furamta girdoo sii ta'a. Nama gabra tokko bilisoomsuun, zamana kana gabra hin jiru. Duba yoo gabri hin jiraanne, akkamitti gabra bilisoomsuu dandeenya? Nabiyyiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam karaa nu godhe, karaa bareedaa nu godhe jechuudha. Man qaala hiina yusbihu, namni hoggaanii fi bariifate, akka gaarii dhaggeeffadhu yaa nama Rabbiin qalbii kenneef, yaa nama Rabbiin ija kenneef. Namni hoggaanii fi bariifatu, namni jecha kana je'e: laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lahu له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Jechuma kana qofa namni jechuma kana qofa jette. Amma kuni way ulfaata. Mi ana wajji je'ime takka: لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. تك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. جتش ما خنا جاي خلاص. كان له عدل رقبة من ولد إسماعيل. لال وانا ركتون سيما كان له رقبة، يعني عدل رقبة من ولد إسماعيل. أكنما إلمان نبي الله إسماعيل بلسومسيتي تاكا. وحط عنه 10 خطيئات، dilii 10 Rabbiin sirraa haqa. Lama، ورفع له 10 درجات، درجة 10 ربين siif ol fuudha. سدي، وكان في حرز من الشيطان حتى يمسي. Hamma ganama jetteemi, hamma gartee galgaloonfattutti, hamma galgaloonfattutti shayxaan irraa tika Rabbiin sii godha. Afur hin jettu. وإذا أمسى فمثل ذلك حتى يصبح. Yooni fi galgala keessa jette, amma si bira yoo galgala ta'e, galgala keessatti yooni fi du'aayii tana godhatte maal taata? Kana cufaahuu harkatte, shayxaana irraa halkan guutuu Rabbiin si tiisa. Takka, akka nama ilmaan bani ilmaan gartee Nabiyullaahi Ismaaciil bilisoomseeti. Lama, dilii 10 sirraa haqa. Sadii, darajaa 10 siif ol fuudha. Afur, jecha laafa: laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lahu lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Namayyuu ni ja'a jecha akkanaa kana, namayyuu ni ja'a. Takka qabadhu. Lammada tana qabadhu: laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lahu lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Waa afuran kana harkata. Ta lammadaatiin si hima. فعن أبي أيوب، يعني أبي أيوب الأنصاري إرى أديفمي، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله. لا لا، أكا لا إله، من قال لا إله إلا الله، نمني لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله، لا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. خلاص، أقسم بر أقسم: لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Jecha kana namni 10 مرار، yeroo 10 je'e، كمن كان أعتق 4 أنفس من ولد إسماعيل، akka nama nafsee afur bilisoomsetti Rabbiin sawaaba isaa kataba. Nafsee afur ilmaan Nabiyullaahi Ismaaciil irraa, ilmaan Nabiyullaahi Ismaaciil irraa nafsee afur bilisoomsita jechuu. Nama afur bilisoomsita. Manuma kee teesse yeruma 10 jetta, yeruma 10 jetta. Lal: لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. خلاص، هذا سمه. Maaltu si dhiba? Si dhiba haqi kun? Afaan kee ni dalaga. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. خلاص، akkasuma yeroo 10, yeroo 10 deddeebistee jennaan nafsi afur akka ilmaan Nabiyullaahi Ismaaciil bilisoomsetti Rabbi subhaanahu wa ta'ala sawaaba sii katabaa jechuudha. Hadiisa kan Bukaarii Muslimiitu gabaase jechuudha. Takka qabadhu. Hadiisa birootiin si hima. Namni laa ilaaha illallah, hadiisa Abi Hureyran odeessa keessatti, namni laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir في يوم laal 100 مرة، namni yeroo 100, guyya tokko keessatti yeroo 100 jecha ammaan tana isiniin je'e kana, laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadiir kana yeroo 100 guyyatti yoo kajettu tahe، كانت له عدل 10 رقاب، akka nama gabra 10. Gabra 10 bilisoomsetti Rabbiin sawaaba si kataba. Gabra 10. Allah takka qabadhu takka. Wakutibat lahu mi'atu hasanatin, sawaaba yookaan ajrii 100 Rabbiin katabaaf sii kataba ati ta akkana jettu. يعني ومحيت عنه 100 سيئة، dilii 100 sirraa haqa. وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي، shayxaanarraa tika taatiif hamma bariifatutti, hamma galgaloonfatutti yoo ganama kaja'ute. ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل أكثر منه جئن. Guyyaa qiyaamaatillee nama isarra hedduu dalagee, nama isarra zikriilee gartee isarra heddummeessee je'e yoo dhufe malee ka isarra caalu hin jiru jechuudha. Ati yeroo 10 qofa laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir 100 yoo jette, akka nama gabra 10 bilisoomsetti Rabbiin sawaaba sii kataba, dilii 100 sirraa haqa, sawaaba 100 sii kataba. Halkan yoo ganama jettee guyyaa guutuu shayxaanni sin gayu, yoo galgala jettee halkan guutuu shayxaanni sitti hin dhaqqabu. Heddummeessi, ilmaan keetis barsiisi. Jechuma takka, jechuma laafaadha. Laal obboleeyyan kiyya, biran tattaa'inaa. Sawaaba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dilanuu kanne kana biran tattaa'inaa, laafaadha. Haayye, zikrii biroo. من قال laal من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Xiqqishotti daata laal, يحيي ويميت tanatti daata. Namni لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، namni jecha kana yeroo 10، 10 مرات على إثر المغرب، maghriba booda laal, maghriba booda jecha kana yoo kajattu ta'e, maghriba booda, eega maghriba salaatte booda, لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Yeroo maghriba booda, maghriba booda, shartiin maghriba booda, yoo yeroo 10 yoon fi kajattu ta'e, بعث الله له مصلحة يحفظونه من الشيطان حتى يصبح. Rabbiin tika gartee ergaaf. Maslahaan kun الثغور, warra waraana gartee bordara eegu, daangaa eegu akkasaniini maslahaa jaaniin. Malaayikaa Rabbiin malaayikaa shayxaanarraa si tiisitu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala halkan guutuu si erga. Takka qabadhu, takka katabadhu. وكتب الله له بها 10 حسنات موجبات. Laal, موجبات، sawaaba 10 ka jannata isaaf sabachiistu, chaappaa sumudaa dhooytuuf. Laal, موجبات jechuun tan qaxacan abaluun kun warra jannataati ja'anii sawaaba siif sabachiistu, jannata siif sabachiistu, sawaaba jannata siif sabachiistu, jannata siif sumudaa siif itti dhawyitu jechuu Rabbiin sii kataba. 10, sawaaba 10 ka jannata itti siif sabachiistu, itti siif sumudaa dhoytu, itti siif chaappaa dhoytu jechuu 10 sii kataba. Lama. ومحى عنه 10 يعني سيئات موبقات، tan ibidda sineyxu, silaa dilii ibidda sineyxu, itti dilii ibidda gartee siif sabachiistu, dilii ibidda seenuu keessatti siif sabachiistu, sumudaa siif itti dhoytu, chaappaa siif itti dhoytu san Rabbiin haqa, 10 haqa sirraa. Sadiin jettu. وكانت له بعدل 10 رقاب مؤمنات. الله، akkanama mu'mintittii jechuun مؤمنات, akkanama mu'mintittii shamarree jechuudha, akkanama mu'mintittii 10 bilisoomsee Rabbi sii kataba. Dubartii mu'minaa 10 bilisoomsee, gabrummaarraa gara bilisummaatti bilisoomsee. Gabrummaan akkatti jabduu nagarree, ummanni keenya gabroomeeti. Gabrummaarraa si galee, gabrummaan hagamta akka nama laaleessiti. Ilma namaa bilisoomsitaa beeki ati jechuma kee kanatti sawaaba waan silaa namni bilisoomu san arkatta. Taphaa miti. Tanaafuu sawaaba kana hedduu jecha kun laafaa obboleeyyan kiyya amma odoo naa hojii taa'u jirtu yeroo meeqa jechuu dandeessaati. Jecha laafaadha laa ilaaha illallaahu yeroo 100 jechaa oolla nuti. Ammoo waan jettuuf san beekuu qabda. Maaliif jettaa beekuu qabda. Waan jettuuf san beeki. Waggaa san sawaaballee argatta. Laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyii wa yumiitu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir yeruma 10 jennaan ati waan jannata itti silaa seentu san sawaaba chaappaa siif itti dhooyan taakka jee. Waan silaa ibidda gartee itti seentu san sirraa haqa 10 akka nama dubartii 10 bilisoomsetti rabbi sii kataba. Ammallee halkan yoo guyyaa jette maghriba booda kuni maghriba booda amma kaniin amma yuhyi wa yumiitu tatti idaatu tun maghriba booda salaata maghribaa booda hin irraanfatin. Hadiisa Mucaaz ibn Jabal keessatti nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan je'e man qaala hiina yansarifu yani min salaati alghadaati salaata subiirraa namni hoggaanii fi fixatee garagale qabla an yatakallam odoo hin dubbatin dura salaata subii salaattee salaata subii eega salaattee booda odoo fi hin dubbatin kaatee yoonii fi laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi alkhayru wa huwa alaa kulli shay'in qadiir ashara marraatiin yeroo 10 yoo jette laal laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi alkhayru wa huwa alaa kulli shay'in qadiir laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi alkhayru wa huwa alaa kulli shay'in qadiir yeroo 10 salaata subii booda odoonii fi kaatee hin dubbatin nama wajjin haasawin amrii duniyaa keessatti odoo hin seenin yoo ka jettu tahe ucxiya bihinna sab'an waa torba rabbiin kannaaf laalladhu jecha rasuulaan siimu jira bee hadiisa mu'aaz hadiisa sahihaati waa torba torban naa lakkaa hin jettu torban kutiba lahu bihinna ashru hasanaat sawaaba yookaan ajrii 10 katabaaf 10 takka wamuhiya anhu bihinna ashru sayyi'a sababaa saniitiin dilii 10 irraa haqa lama warufi'a lahu bihinna ashru darajaat sadarkaa darajaa 10 rabbiin katabaaf wakunna lahu adlu ashri nasamaat akka nama gabra 10 bilisoomsetti saniin rabbiin isaan wal qixxeessa wakunna lahu xaafidan min ashayxaan guyyaa guutuu shayxaanarraa tika tahaaf waxirzan min almakruuhaat waan jibbamaa lal waan jibbamaa cufti guyyaa guutuu akka isa hin xuyne rabbiin isa tiisa waan jibbamaa hunda gizeniif itti dhufe rabbiin isarraa qaba sababaa inni zikrii kana godheen walam yalhaqu fi yawmihi dhaalika dhanbun diliin guyya san isa inuman xuyne je inuman xuyne diliin abadan sin xuyxu illa shirku billaahi azza wa jalla yoon ifi shirkii rabbitti qindeessite malee yoo rabbii qindeessite falfalaa fi waan adda addaa namni salaat subii masgiida isa deemee salaat bakka falfalaa fi shirkii godhuu hin dhaqqabu jechuu yoo nama rabbiin duraan jallise yoo ta'e malee yoo shirkii ta'e waman qaalaha xiina yansarifu min almaghribi namni salaata maghriba booda jecha kana kaje'e uxiya mithlu dhaalika laylatahu halkan guutuu waan amma jenne kana salaata subii irratti namni je'e maghriba boodaas namni je'e waa torban kana arkata halkan guutuu wanni jibbamaan ittiin dhufu baaraguu fi manaama hamaa arkuu fi kanneen kana fakkaatan takka shayxaanni isatti hin dhihaatu shayxaana irraa wakaana yaani wakunna lahu xaafida yaani min ashayxaan shayxaana irraa tiifama nama 10 akka nama bilisoomsee rabbiin katabaaf si galee darajaa 10 rabbiin katabaaf dilii 10 rabbiin irraa haqa sawaaba 10 rabbiin kannaaf dila kana rabbiin kannaaf yaa obboleeyyan kiyya sawaaba miiliyoonaan tiriiliyoonaan biiliyoonaan dalagachuu dandeessa afaanuma keetiin bakkuma teessutti haaluma teessutti laafaa atummaan jabaadhu atummaan odoo dalayduu odoo mana keessa teessuu odoonii fi dalagaa dalagu jirtu laa ilaaha jecha laafaan miliyoona diliif irraa hayxa haqaatuma deemta lalaati haqaa gamana haqaatuma deemte sadarkuma kee ol fuudhaa ol fuudhaa ol fuudhaatuma deemte afaanuma keetiin jechuma keetiin jecha laafaa keetiin jechuu. Duuba nabiyyiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam zikrii birootiin si hima, dhaggeeffadhu. Hadiisa Abdullah ibn Amr keessatti nabiyyiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan je'e: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، jecha kana namni 100، يعني 100 مرة، namni yeroo 100 jee, namni yeroo 100 في يوم، guyya takka keessatti jechuudha، لم يسبقه أحد كان قبله ولا يدركه أحد بعده إلا بأفضل من عمله. Nama akka isa dabru guyyaa qiyaamaa gama sawaabaatii ka isa dabru tokkollee nu hin jiru, nama isarra caalu yooniif dhufe malee. Jecha laafaa kana jedhi. Haayyee, gaala 100rra waan si caalu si himu, faradoo 100rra waan si caalu si himu, gabra 100 waan si bilisoomsisu si himu, gabra 100 waan itti bilisoomsitu si himu. Eeyyeen, ni barbaaddaa? Eeyyeen, dhaggeeffadhu, caqasi, itti dalagi. حديث عبد الله بن شعيب خيستي عن أبيه عن جده جئتي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جئتي، صلوا على النبي، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، من قال سبحان الله 100 مرة، namni سبحان الله yeroo 100 je, yeroo 100 سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله، قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، odoo aduun dhihuu duraa fi aduun bahuu dura، salaata subii eega salaattee fi eega salaata magriba salaattee booda yeroo 100 سبحان الله سبحان الله سبحان الله namni je'e، كان أفضل من 100 بدنة، gaala 100rra caalaaf. Gaala 100 ati sadaqaa deemtee kannachurra caala. Takka yeroo 100 subii booda سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله yeroo 100، galgala yeroo 100. ومن قال الحمد لله، san booda namni الحمد لله الحمد لله الحمد لله yeroo 100 subii booda yoo jette yookaan magriba booda yoo jette، قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، كان أفضل من 100 فرس يحمل عليها. Karaa rabbii keessatti loltu, faradoo 100 karaa rabbii keessa loltu kannachurra, tawaa hunda ba'attee jirtu, tasilaa sinqii haa ta'u, waraana gartee meeshaa waraanaa haa ta'u, tawaa hunda silaa ba'attee deemtu sanirra caala. الحمد لله yeroo 100 yoo jettu ta'e, akka nama faradoo 100 karaa rabbii keessa kannateeti sadaqaa rabbiin sii kataba. الحمد لله 100، سبحان الله 100، الحمد لله 100. Namni الله أكبر yeroo 100 jee hoo، كان أفضل من يعني من عتق 100 رقبة. الله أكبر، سبحان الله يا سبحان الله، gabra 100rra nama bilisoomsirra caala. الله أكبrin yeroo 100 ati jettu gabra 100 bilisoomsu jirta. Yaa obboleeyyen qiyya, yaa obboleessa qiyya qaali, yaa obboleettii tiyya qaali, الله أكبrin ati jettu yeroo 100 salaata subii boodaa fi salaata subii salaata gartee magriibaa booda akka nama 100 masawaaba gabra bilisoomsee. سبحان اللهin gaala 100، الحمد للهin faradoo 100، الله أكبrin gabra 100. Hoggayyuu yaadadhu, sawaaba isaa yaadachaa yaadachaa sawaaba isaa. Duba rabbiin dila kana sii kanna jechuu habirootin sii hima. Itti aanseetii maal jee? ومن قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، namni jee san booda jechuudha yeroo 100 لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير namni jee yeroo 100 magriibaa fi magriiba boodaa fi subii takkaa subii booda، لم يجئ يوم القيامة أحد بعمل أفضل من عمله إلا من قال قوله أو زاد. Guyyaa qiyaamaa namnummaan si caalu hin jiru gama sawaabaati. Namnummaan si caalu hin jiru nama sirra zikrii kana godhe malee. Nama sirra si caalee sirra gartee jecha kana je'e malee, nama sirra si caalu haa dhufu hin taane guyyaa qiyaamaa sun jechuudha. Allah, obboleeyyan kiyya, edaanuu arrabuma keenyaatu, arrabni keenya edaanuu sawaaba biliyoona tiriiliyoona dalagachuu dandeenya. Edaanuu arrabni keenya waa hamtuu qofa hin oomishu, sharrii qofa hin oomishu. Nama hamachuu fi nama walitti diruu fi nama arrabsuu qofa hin oomishu. Edaanuu arrabni keenya teenyee waan silaa nuti. Imagine godhuu hin dandeenye, yaaduu hin dandeenye, waan akkanaa arkanne jennee yaaduu hin dandeenye, edaanuu arkachuu dandeenya. Subhaanallah. Hadiisa Ummu Haani keessatti Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkas jeen: سبحي الله 100 يعني 100 تسبيحة فإنها تعدل لك يعني 100 رقبة تعتقينها من ولد إسماعيل jeen. سبحان الله yeroo 100 je'i. سبحان الله yeroo 100 ati jettu gabra ilmaan Nabiyullaahi Ismaa'il irraa nama 100 akka nama bilisoomseetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif katabaa jeen. Allah. Yooni fi alhamdulillaahi yeroo 100 jette akka nama, laal, hadiisa birooti kunis, akka nama faradoo 100 karaa Rabbii مسرجة ملجمة تحملين عليها في سبيل الله ta huqqifamte. Fardiin huqqifama, hin furdifamu, ni huqqifama. Akka collee tahee farda gartii collee akkaan fiigu, akka fiiguuf jechuu gizee ohayan. Duba farda ta akkaan lugaam wantiin isaa jabaa, ta meeshaa waraanaa cufti isarra jirtu, akka nama san kannatetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif katabaa jechuu. Alhamdulillaahi yeroo 100, Allahu akbarii yeroo 100 akka nama gaalaa, hadiisa biroo keessatti akka nama gaalaa مقلدة متقبلة je'een. Namni لا إله إلا الله je'es si galee تملأ بين السماء والأرض ولا ينفع يومئذ لأحد عمل إلا أن يأتيه. Yoo لا إله إلا الله jette dachii fi samii tana sawaabni sawaaba sii guuta jechuu. Qabadhu tana. Hayyee, hadiisa birootiin sii himama. Hadiisni biroo maal jedha? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam ومن كبر الله namni قال خلق كل إنسان من بني آدم على 360 مفصل. Ilmi namaa cufti humna 360 qabaa je'en. فمن كبر الله namni الله أكبر، الحمد لله، takka لا إله إلا الله، سبحان الله، أستغفر الله je'e kararraa kana jechuma nuti amma zikritti feene, namni jecha kana je'e فإنه يمسي يومئذ وقد زحزح نفسه من النار. Halkan san yookaan guyyaa san haala nafsee isaa ibiddarraa fageessee ni jiraata. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله namni je'e jechuu. Amma qabadhu, hadiisa bareedaa tokkoon si hima. Maqaan kee arshii jala akkasiif yaamamu jaalattaa? Akka maqaan kee arshii jala yaa abaluu abaluu ja'anii arshii jalatti maqaan kee akka kanniisni iyyeensa kanniisa nagarri ja'ami, akka kanniisa sagalee kanniisaa sanitti maqaan kee akka dhawamu feetaa? Arshii Rahmaan guddoo san jalatti maqaan kee yaa abaluu abaluu, yaa Abdusalaam, yaa Muhammad, yaa Ahmad, yaa jaalattuu Rahmaan, yaa maarree, yaa akkana jee akkasii yaamuu barbaadda? Eeyyeen, qabadhu tana, anaas si himaati. Hadiisa Nu'maan bin Bashiir keessatti Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam إن مما تذكرون من جلال الله التسبيح والتهليل والتحميد. Isin warri سبحان الله، لا إله إلا الله، الله أكبر jettan kun ينعطفن حول العرش لهن دوي كدوي النحل. Arshii tana jalatti akka kanniisni gartee kanniisni jechuu sagalee qabu iyya wanti sagalee kanniisaa sanitti maqaan kee تذكر بصاحبها. أما يحب أحدكم أن يكون له من يذكر به؟ Maqaa isaa Rabbiin yaamaan sagaleedhaan jechuu, abaluu abaluu, arshii jalatti sagalee guddaadhaan jechuu. Hoggaa ati سبحان الله، الحمد لله، يعني التسبيح والتهليل والتحميد، سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله hoggaan fi jettu arshii kana jalatti, arshii Rahmaan jala maqaa kee si dhawan, maqaa kee si dhawan. Maqaa kee hoggaan fi dhawamu ammaasiis akka kan sagalee kanniisatti akkasiin dhagahama jechuu. Ahmadii maqaan kee jarjarri deemu jira. Duuba akkasii سبحان الله والحمد لله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس جاء. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر aduu fi waan aduu waan duniyaa tana keessa jirurra suntu sii caalaa ja'a duuba Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hayyee. Haayye, sawaaba biroo: man qaala subhaanallaahi wa bihamdihi fi yawmi mi'ati marra, namni subhaanallaahi wa bihamdihi, subhaanallaahi wa bihamdihi yeroo 100, subhaanallaahi wa bihamdihi, subhaanallaahi wa bihamdihi, subhaanallaahi wa bihamdihi namni jee yeroo 100, huttat anhu khaxaayaahu wa in kaanat mislu zabadil bahr, akka hoomacha baharaatillee osoo dilii qabaate Rabbiin dilii san irraahii dhiqaa jeen duuba. Hayye, jecha tokko, zikrii takka yeroo silaa ati zikrii sa'aa 2 gootu bakka sii bu'a. Jecha kamii beeytaa? Jechi subhaanallaahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi. Jechi kuni yeroo silaa jecha kana yoo jette, subhaanallaahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi, jecha kana yoo jette yeroo sa'aa 2 silaa bakka sa'aa 2 zikrii gootu bakka sii bu'a jechuu. Qabadhu tanaas. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam, ollaa Rasuulaa feetaa? Ollaa Rasuulaa ta'uu feetaa? Akka Rasuulli fuudhee harka si naqu jaalatta? Eeyyeen, wannummaan ani ustaazota dhaggeeffadhuuhu kanuma barbaadaa miin jettu, wannummaan ibaadaa godhuuhu jannatuma barbaadaan jettu, akkasii barra akkasii. Hayyee, qabadhu tana. Ollaa Rasuulaa namni ta'uu jibbu ni jira? Hin jiru. Qabadhu tana, naa si himaati. Naafi atis ollaa Rasuulaa Rabbi nu haa godhuuti. Ollaa Rasuulaa nu haa godhu, amiin jedhi. Akka ollaa Rasuulaa ta'uu ka barbaaddu ta'e, akka Rasuulli Rabbi harka si qabee jannata si naqu yoo ka barbaaddu ta'e, qabadhu, onnee dhugaa saniin qalbii teetiin jedhi. Maal jedhe beektaa Rasuulli? Hadiisa gartee Al-Munzir Al-Ifriqi، فعن المنذر الإفريقي صاحب رسول الله جاء قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قال إذا أصبح، وكان في بريفته غنم جتشو، رضيت بالله ربا، ناوجي جيمي، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا، جتشو مخنا لا فارغ، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا، تكناوجي جيمي، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا، نمني جتشا خنا جئ، فأنا الزعيم لآخذه، لا يعني لآخذ بيده حتى أدخله الجنة سنجي. الله أكبر، يا سبحان الله، anaatutu if qabeef jee harkasaa qabee jannataan naqaan, ani fuudheetiin harkasaa qabee jannata naqeen jee, namni jecha kana ganama gizee bariifate jee. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا، خلاص yaa obboleessa kiyya, jecha sadii bar, jechuma sadii bar. Ana laal, ollaa Rasuulaa taate jechuu. Ati ollaa Rasuulaa taate, harka si qabee guarantee 100% chaappaa si dhoomee jira. Anaa jannata si naqa siin jiru jira. Egaa anaa jannata si naqaa, anaa jannata si naqa siin jiru jira nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam, jannata si naqa jechuu. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا، خلاص، jechuma kana. Maaltu si dhiba? Wanni si dhibu hin jiru. Jechuma kana jettaa, harka si qabee nabiyyi Rabbii jannata si naqaa jechuudha. Hadiisa Abi Sa'id al-Khudri keessatti nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jee: من قال رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا وجبت له الجنة. الله أكبر، يا سلام، namni jecha kana qofa je، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا وجبت له الجنة. Laal, وجبت، hin shakkin, waa takka hin shakkin, chaappaa si dhoomee jira, chaappaan si dhoomee jira, jannanni siif sabattee jirti siin jiru jira. Tanaafuu obboleeyyan kiyya, jecha laafaa, jecha arraba irra jettu garuu miiliyoona miiliyoona tiriiliyoona biiliyoonaan arkattu sawaaba akkana dalagadhu. Namni coolleen taa'eetis waa ni dalaga. Namni coolleen bakka jirutti taa'eetis waa ni dalaga. Yoo namni sammuu qabu akkasii. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا، أني أما جنني ناف سبته إن شاء الله إذني ربيتين، لأنه رسولي أكن جي، أني نما رسولتي أماني أمانو رسول جل ديم، الرب مخيتيني جنة سبتي فتجتشو بإذن الله، إذن ربيتين. هيا، حديث برو خيستي مال جي؟ صلوا صلوا على النبي، تكمي صلوات الرب. Salawaata buusa. Allahumma salli ala Muhammad. Obboleeyyan kiyya. Man salla alayya hiina yusbihu ashran wa hiina yumsi ashran, namni hoggaanii fi ganamaas Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli. Salawaata feeti, karaa feeti, siigaa feeteen irra guutuun siigaa akkaataa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim attahiyyaatu jettu san saniitu irra caala, garuu hoggaanii fi salawaata jaan Allahumma salli ala Muhammad jettus, Allahumma baarik ala Muhammad jettus, kanuma haaluma feeteen jedhi. Duuba namni man sallaa alayya hiina yusbihu ashra, namni hoggaanii fi bariifatu Allahumma salli ala Muhammad je'ee salawaata irra buuse, hoggaa yookaa hoggaa galgaloonfate salawaata buuse, adrakathu shafaacatii yawma alqiyaama, magantaan rasuulaa ni dhaqqabdi, magantaan tiyya ni dhaqqabdi isin jedhu jira nabiyyiin rabbii sallallahu alaihi wasallam. Maal feeta kanaa jee obboleessa obboleeyyan kiyya? Ganama hoggaa kaate Allahumma salli ala Muhammad, warri biyya keenya akka jedhanii sallu ala nabi isin jaa, hoggaa xiqqishoo haasoo heddummeessite aboo sallu ala nabi isin jaa, Allahumma salli ala Muhammad. Siistama bareedaadha siistamni san. Egaa akkasitti salawaata irra buusii jechuudha. Hayyee, muka jannataa maali? Mukni jannataa, nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa Anas ibn Malik keessatti waan jee, anna rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam marra bihi wa huwa, yani abi Anas ibn Malik marra bihi wa huwa yaghrisun gharsan, odooni fi waa dhaabu jiru nabiyyi rabbi Anas irra dabreeti waan jeen, yaa eenyu, Abaa Hureeraan jechuu, hadiisa Abaa Hureeraati, yaa Abaa Hureeraa, ma alladhi taghris, maali wani dhaabu jirtu maali yaa Abbaa Hureeraa jennaani, qultu ghiraasan li, mukuma gartee kiyyaan dhaabu jira jennaani, qaala alaa adulluka alaa ghiraasi khayrin, yani khayrin laka min haadha, waan dhaabdu waan kanarra caalumee sii odeessu siif himuu jeen. Qaala balaa yaa rasuul, eeyyeen yaa ergamaa rabbii jennaani, subhaanallahi walhamdulillahi walaa ilaaha illallah wallahu akbar yughrasu laka bikulli waahidin shajaratun fil janna. Muka afur dhaabbatta guyyatti. Takka naa hojii jeemee muka afur dhaabbanna. Ammumaahu amma gartee oduma naa hojii haasoitu muka afur haa dhaabbannu. Muka afur dhaabbanna. Qophiidha. Rabbiin nuuf dhaaba. Tana hin shakkin, rabbiin nuuf dhaaba. Subhaanallah naa hojii jee, subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar. Muka afur dhaabbanne. Subhaanallah takka, muka takka dhaabbanne. Alhamdulillah muka lama dhaabbanne. Walaa ilaaha illallah muka sadii dhaabbanne. Wallahu akbar muka afur dhaabbanne. Khalaas. Hin shakkin, muka afur jannata keessa dhaabbanne izni rabbiitiin. Mukni muka jannataa waan sanirra caalu muka jannataa dhaabbanne jechuudha duuba. Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jee guyyaa samii bahe sanii? Laqiitu Ibraahima leylata usriya bi, guyyaa gartee samiin naan bahan Nabi Ibraahim nin arkee jee. Faqaala yaa Muhammad, Nabi Ibraahimiitu tun Nabi Muhammadin maal jeen? Yaa Muhammad jeen. Yaa Muhammad aqri ummataka minni salaam. Nabi Muhammad salaamtaa sirra qara'ee jira. Dhageessee, Nabi Ibraahim salaamtaa sirratti qara'ee jira. Salaamtaa Nabi Ibraahim abbaan keenya ati irratti sirra qara'ee jira. Eenyutti si erge beektaa? Nabi Muhammaditti si erge. Ummata keetirratti salaamtaa naaf irra qara'ii jeen. Sanii jecha anaa fi atiihu Nabi Ibraahim salaam nun jee jira. Ajaa'ibaami. Duba salaamtaa akkatti deebistu si beeka. Hayyee, Nabi Muhammad maal jeen? Yaa Muhammad jeen, aqri ummataka minni salaam. Ummata kee salaamtaa narraa ta'e naaf irra qara'ii je'een itti dhaame jechuu. Eegasi wa akhbirhum, odeessiif ummata keetiif anaa fi atiif. Nabi Ibraahimiitu Nabi Muhammadiif dhaamaaf. Wa akhbirhum anna aljannata xayyibatu turba. Jannanni biyyeen isii bareedduudha, urgooytuudha. Azbatul maa, bishaan isii mi'aawaadha jedhi itti himi je'een. Wa annaha qay'aanu wa anna ghiraasahaa je'een, mukni gartee dhaaban subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar. Mukni jannataa kana. Eeruu tiyya moo muka kiyyaatu caalamu, eeruu tiyyaatu caalamu, keeti caalaa, gaafa akhiraa deemnee laalla. Wal dorgommiin garuu as jirti amma naafi ati jettu. Atiin tun na caalta moo anaatutu si caalaa, akhiraa gaafa deemnee laalla. Gama eeruuti jechuudha. Muka kiyyaatutu sirra hedduudha moo muka keetiitu narra hedduudha? Maaliif hin dhaabbanne muka jannataa? Dhaabbadhu muka jannataa. Mukni jannataa subhaanallah, alhamdulillah. Allahu akbar kanneenuma faadha. Subhaanallah, alhamdulillah, laa ilaaha illallah, Allahu akbar. Muka jannataati. Muka jannataa dhaabbadhu. Mukni jannataa waan ati deemtee harkaan dhaabtuu miti. Sanii jecha laa ilaaha, subhaanallah, alhamdulillah, walaa ilaaha illallah, wallahu akbarii je'een. Hayyee, sawaaba biroo, zikrii biroo deemna amma. نبي ربي صلى الله عليه وسلم، حديث مصعب بن سعيد عن أبيه رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جيتي قال لجلسائه، gaaf tokko نبي ربي صلى الله عليه وسلم ummata tattaa'u ture bira dhaqeeti waan jeen: أيعجز أحدكم أن يكسب 1000 حسنة؟ jeen. Tokkoo keessan sawaaba 100, sawaaba gartee 1000 dalagachuun ni dadhabaa jeen. 1000, hin irraanfatin, irraan deebi'a, 1000, guyyatti 1000. فسأله سائل من جلسائه: كيف يكسب أحدنا 1000 يعني حسنة يا نبي ربي؟ Tokkoon keenya akkamitti sawaaba 1000 dalagachuu danda'a? Hai. Sawaaba 1000 ni ulfaata kaa guyyatti, akkasiimi? قال نبي ربي garuu waan je'een, sawaaba kuma tokkichaa san hoggaa deebisuuf nu barsiisu jira, beekinaa fi ati. يسبح أحدكم 100 تسبيحة، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله yeroo 100 qofa ja'a، خلاص، تكتب له 1000 حسنة. Lal, تكتب له 1000 حسنة، sawaaba 1000 rabbiin katabee fi وتحط عنه 1000 سيئة، dilii 1000 irraa haqa. Guyyatti dilii meeqa daleeda? Guyyatti dilii 1000 ni ta'a? I don't think, natti hin fakkaatu. Dilii 1000 ani gama kiyyaan atiin kun ati gartee kana laalu kun guyyatti dilii 1000 ni daleeda jee waan yaadu. Diliin 1000 hedduudha, hisaaba malee hedduudha dilii 1000. Duuba guyyatti dilii 1000 nurraa haqa. Ha duraan ha walitti qabamilleen nurraa haqa. Yeruma 100 subhaanallah, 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 subhaanallah jee، خلاص، sawaaba 1000 rabbiin nuu kataba, sawaaba 1000, dilii 1000 rabbiin nurraa dhiqa. Akkasii subhaanallahi yeruma 100 qofa jechuu. Tasbiiha, zikrii karaa hedduun sawaabni isaa hin dhumatu. Miliyeenara ta'uu dandeessa jechuudha. Duuba hayyee: ألا أدلك على باب من أبواب الجنة؟ je'een. Hadiisa Qays ibn Sa'ad keessatti sila si odeessuu jeemme, karaa balbala jannataa, hulaa jannataa naaf yaati dhodha'uu dandeenya. Gandi kun yaa warra jannataa hulaa dhadha'uu dandeenya jechuudha. Akkamitti qoltuu balaa eeyyeen jeen, gara gartee hulaa jannataa nu qaceelchi jennaani، قال: لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله hulaa yookaa balbala jannataati. Hulaa balbala jannataati. لا حول ولا قوة إلا بالله. ألا أعلمك je'een، أو قال: ألا أدلك، sila si qaceelchuu jeen, maalitti dhiiroo؟ على كلمة من تحت العرش. Laal, jechi kun arshii rahmaan jala jira. Allah yaa subhaanallah, jecha arshii rahmaan jala jiru. من كنز، يعني من كنز الجنة. Ammallee jechi kun dilbii jannataarraayi. Dilbii jechuun treasure, waan jaangartee, waan qabeenya dachii jalatti awwaalame dilbii jettiin Oromoon. Jechi kun arshii jala jira, dilbii jannatarraayi. Jechi kun kami dhiiroo? لا إله إلا الله, eenyu, dhifama, لا حول ولا قوة إلا بالله. Jechi kun jechuu فيقول الله عز وجل: أسلم عبدي واستسلم ja'a. Duuba gabrichi kiyya rabbiin hoggaan fi ati لا حول ولا قوة إلا بالله, heelaa fi malliin isin jiru rabbiin malee hoggaan fi jettee, harka kannee jira, fuula butamee jira ja'a rabbi سبحانه وتعالى. Gabrichi kiyya fuula butamee jira, gama kiyya harka kannee jira, dhuga heelaa fi malliin isin jiru. لا حول ولا قوة إلا بالله. Jechi kuni arshii jala jira, arshii jala jira, dilbii jannatarraa, balbala jannataatii si hadiisa reefun tana irra si haasawe kanarra jechuudha. Si galee? Duuba لا حول ولا قوة إلا بالله dilbii jannatarraahi jechuudha, obboleeyyan kiyya. Duuba zikriilee hedduu jira. ثلاث دعوات لا ترد: دعوة الوالد ودعوة الصائم ودعوة المسافر. Kadhaallee heddummeessaa. Kadhaan sadii laa turad hin deeffamtu. Nama gartee miidhame, nama mazluuma jechuudha. Nama gartee musaafira, nama haadhaa, du'aayii haadhaa fi abbaa, du'aayii nama soomanee, du'aayii musaafiraa. Hadiisa biroo keessatti wal imaam al-muqsit, du'aayii gartee nama imaama haqa dalagu, mootummaa haa ta'u, imaama haa ta'u, kan fi kaan nama mazluumaa fi nama dhikrii hedduu godhu. Du'aayii gartee yaani nama du'aa nama Rabbi zakkaru hedduu, du'aayiin isaa du'aayiin tee maqbuula. Hedduu yoo Rabbi ka zakkartu ta'e, du'aayiin tee lafan buutu. Du'aayiin tee lafan buutu. Sanii jecha, insha Allah, baliyyan kiyya, zikrii tana viidiyoo kanarra deddeebi'aa laala, sawaaba isaa sammuu keessan naqadhu. Sammuu keessa naqadhu, deddeebi'i ilaal. Hin miidhamtu. Viidiyoo tokkichaa kanallee deddeebi'i ilaali, dhaggeeffadhu. Sawaaba isaa yoonii fi waan laal, waan takka yoonii fi qadraa isaa beeytee, yoonii fi sawaaba isaa, yooniin akkana jee sawaaba hagam takkaan argadha jettee yoonii fi beeytee, kanneen keessaa tokko qabadhu, tokko qabadhu, san itti deddeebisee heddummeessi jee. Rabbiin waan ati niyyatte san sawaaba isaa sanis waan beektu jecha hedduu jettaa, laktaruma jettuu, qaamaafis qalbiinis waa hundaa'uu Rabbiin jabeenyi sii kannaa, duniyaa tanatti si gammachisee, akhiratti illee si gammachise. Rabbiin yaadaan muraada Rabbiin isin haa guutu. Waan niyyattan harkadhaa isin hin jenna, insha Allah. Na hordofuu keessanis galatoomaa. Warra dhageetti fayyadamu Rabbiin haa godhu. Nagayaan nu jiraadhaa. Warra halkaniitis halkan gaarii, warra guyyaas guyyaa gaarii qabaadhaa isin hin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان.